Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko amiin. Maatii Waaqayyoo kan taatan abbootii lubootaa, obboloota daaqonootaa, maatii Waaqayyoo abbootiin harmooliin, dargaggoof shamarrooliin, akkasumas daa'imooliin hundumti keessan bakkuma jirtanitti akka sa'aatii keessanitti maqaa Waaqayyootiin nagaan sin gaafadhaa. Maqaa Waaqayyootiin akkam ooltanii, maqaa Waaqayyootiin akkam turtanii, maqaa Waaqayyootiin akkam sa'aatii kana geessanii. Amiin. Waaqni abboota keenyaa, Waaqni qulqullootaa, Waaqni tolootaa, Waaqni wareegamtootaa eeyyamaa farjummaa isaa dhiifama isaa nu baay'isee sa'aatii kana eebbisee waan nu kenneef maqaan isaa ulfaataa fi jiraataan samiidhaan galafaatti, ergamoota sanga namaatti, galgalaa sanga ganamaatti, bara dhageenyee sangaardhaatti maqaan Waaqayyoo kan galatoomee fi kan ulfaatee kan ol jedhee nuuf haa ta'u. Maqaan haadha isaa qulqulleettii qulqullootaa giiftee haadha gooftaa qulqulleettii dubree Maariyaam eebbaa faraara ishee kennaa fi sogni ishee kan nuuf baay'ate, waaqa deessee kan nuuf laatte, baattee kan faana godaantee, aangoo ilma isheetiin du'a mo'attee kan kaate qulqulleettiin haadha gooftaa dubree Maariyaamaati. Keenya isheenis uumadhaa gaditti uumamtoota hundumaa olitti dhugumatti soba sootti hin makin maqaan ishee qulqulluu fi jaallatamaan Waaqayyo biratti kan jaallatame, samiidhaan galafaatti, ergamoota sanga namaatti, galgalaa sanga ganamaatti, bara dhageenye sangaardhaatti maqaan dubree Maariyaam haadha Waaqayyo kan galatoomee fi kan ulfaatee nuuf haa ta'u. Maqaan qulqulloota toloota wareegamtootaa qajeeltota hundumaas akkuma eeyyamaa fi Waaqayyo isaanii kennetti jaalala Waaqayyo argataniin, kabaja Waaqayyo argatanii maqaan isaanii kan kabajame nuuf haa ta'u. Baga guyyaa boqannaa giiftii qulqulleettii haadha Waaqayyoo deessuu Waaqa qulqulleettii dubree Maariyaamiin hunduma keessaniin baga nagaan isiniin ga'e, baga nagaan ittiin nu ga'e jechuun jaallanna. Egaa eeyyamaaf jaalala Waaqayyoo yoo ta'e barumsi nuti walii wajjin barannu akka eeyyama Waaqayyootti duutii Maariyaamii garuu nama ajaa'ibaa kan jedhuun walii wajjin baranna. Duutii Maariyaamii garuu nama ajaa'ibaa. Egaa dubbii kana kan dubbate abbaa geechisaa kan ta'e, abbaa yeedaloo kan ta'e qulqulluu Yaareed abbaa keenya yeedaloodhaan addunyaa kana hundumaa kan miidhagsee Waaqayyo irraati kennaa kana kan argate, ergamoota wajjin kan faarfate, kennaa kana kan qabu waa'ee boqannaa qulqulleettii qulqullootaa giiftee haadha gooftaa dubree Maariyaam gaafa dubbatu duutillee namoota du'aniif ni mala jedha. Namoota duuti isaan barbaachisuuf duuti kun ni mala. Duuti Maariyaamii kun garuu nama hundumaa ni ajaa'iba jedhe. Mootessa lamawaatti idallu mootaa lamaariyaam yaatsibla kullu. Duuti namoota isaan barbaachisuuf, namoota du'aniif duuti kun ni mala. Duuti dubree Maariyaamii garuu, boqannaan dubree Maariyaamii garuu nama dinqisiisaa, nama ajaa'ibsiisaa, hundumaa ni dinqisiisaa jedheeti hayyuun kuni, beekaan kuni, qulqulluun Yaareed akkasitti ishee faarfate, akkasitti haadha gooftaa galateeffate, waa'ee du'a ishee kana dinqisiifate. Namoota addunyaa kana keessa jiraniif kuni galuu dhiisuu danda'a, hubachuu dhiisuu danda'u. Bakkicharra yoo jiraachuu baatan, bakkicharra yoo ta'uu baatan, iddoo sanatti argamuu yoo baatan waa'ee iddoo sanaa hubachuun hin danda'amu waan ta'eefi warroota hubataniif, warroota ga'aniif, warroota bakka sana qaqqabaniif qulqullummaan isaanii, kadhannaan isaanii, jireenyi isaanii Waaqayyo wajjin ta'eef garuu waa'ee Waaqayyo warri beekan, waa'ee haadha Waaqayyoos akkasitti beeku waan ta'eefi duuti namoota warra isaan barbaachisuuf, warra duuti du'uudhaaf qabaniif isaaniif dhuguma duuti sirriidha, haqummaa isaaniif kennamuudha, murtii isaan bira ga'uudha. Kan dubree Maariyaamii kan haadha gooftaa garuu hundumaa ni ajaa'iba jedheeti kaasa qulqulluun Yaareed. Egaa akka eeyyamaa fi jaalala Waaqayyootti waa'ee boqannaa yookaan fooniin boqachuu qulqulleettii qulqullootaa giiftii haadha gooftaa dubree Maariyaam kaasuu keenyan duratti duuti maalinni kan jedhu xiqqoo ishee qabxii lamaan tokko kaasuun barbaachisaadha. Waaqayyo hunduma keenya wajjin haa ta'u. Egaa duuti maalinni jennee gaafa gaafannu qulqulluu Phaawulos kennaa Waaqayyo isaaf kenneef meeshaa filatamaa Kiristoos kan ta'e qulqulluun Phaawulos Roomee boqonnaa 6:23 gubbaarratti duuti mindaa cubbuuti jedha. Egaa dhaggeeffadhaa, duuti mindaa cubbuuti. Mindaan cubbuu, gatiin cubbuudhaaf kafalamu, mindaan cubbuudhaaf laatamu du'adha jedheeti. Du'a jechuun maali jettee yoo na gaafatte mindaa cubbuun fiduudha, waan ati cubbuu hojjettee argattu
galfata ati cubburraati argattu bu'aati cubburraati argattutu du'adha jedheeti qulqulluun Phaawulos kaasa. Kanaaf hayyoonni mana kiristaanaa yeroo dubbii kana kaasanii sirriitti isaaniif galuuf yeroo hubatan duuti mindaa cubbuu ta'e kuni bakka afuritti qoonnee ilaaluu ni dandeenya jedhu. Mee lamaan tokko keessatti muraasa isaa kaasnee gaafa laallu duuti inni jalqabaa du'a qaamaa jedhama. Du'a qaamaa jechuun Addaam jalqaba irratti Waaqayyo kennaaf eebba hundumaa kenneefi samiidha kan jiru hundumaa akka bitu yaa Addaam samii keessas kan jiru lafarras kan jiru hunduma isaa biti jedhee aangoo kenneef gaafa jennu kan kennu uumaan isaa jira. Inni uumama ta'ee uumama hundumaa akka bituuf aangoon kun kennameefi dabalee immoo boqonnaa 1:26 gubbaa irratti maal jedhamee barreeffame seera uumamaa nama akka bifa keenyatti akka fakkeenya keenyatti jedhame akka bifa keenyatti akka fakkeenya keenyatti. Bifa inni jedhu image jedhu waan ta'eef imeejiin kun yookaan bifti kun bifa waaqummaa qabaateedha kan Addaamiin uumame. Bifti waaqummaa kun maalidha? Jiraataadha. Jiraattummaa kana keessatti akka keenyatti akka bifa keenyatti akka fakkeenya keenyatti gaafa jedhamu jiraattummaan kun bifa waaqayyooti. Kanaaf bifti kun jiraattummaa waaqayyoodha. Egaa amma gaafiin tokkoon kaas keessatti akkamitti jiraattummaa waaqayyoo qabaatee Addaam akkamitti du'aa ta'aree gaafiin jedhu ka'uu danda'a. Egaa waaqayyo jiraataadha. Addaamis bifa waaqayyoo kana fudhateera. Bifti kun immoo tokko jiraattummaadha gaafa jennu bifa jiraattummaa waaqayyoo kana yoo fudhate akkamitti du'aa gaafa jedhu gaafa kaasnu waaqayyoodhaaf jiraattummaan kan amalummaa isaadha. Kan amalummaa isaa kan eenyurraan fudhanne kan eenyurraan eeggifanne kan eenyus irraan fudhanne kan irraan mulqamne kan isaa kan ta'e jiraattummaan kan isaati. Kan Addaam garuu kan akkamitti gaafa jennu Addaam jiraattummaa kana kennaadhaan argate. Kennaadhaan argate jechuun abbootiin maal jedhu akka uffata adii sanadha. Uffanni adiin akkuma adummaa isaa sana yoo eeggatee jiraachuu baate wanti gurraachi cileen haa ta'u dhiigni haa ta'u wanti diimaan irra yoo qubate uffanni adiin sun akkuma fudhatu sanatti Addaam bifa waaqayyo jiraattummaa isaa kenname kana keessatti kennaadhaan argate waan ta'eef jiraattummaa isaa kana gaafa cubbuu hojjete gaafa yakka hojjete gaafa balleesse gaafa abboommii sana cabse gaafa cubbuu hojjete mindaan cubbuu du'aadha akka jedhe qulqulluun Phaawulos Addaam maal ta'e lafadha waan ta'eef lafatti deebita biyyoodha waan ta'eef biyyootti deebita ittiin jedhe biyyoorraa uumame biyyummaan isaa biyyootti deebi'e bishaan irraati uumame bishaanummaan isaa bishaanitti deebi'e qilleensa irraa uumame qilleensummaan isaa qilleensatti deebi'e abidda irraa uumame abiddummaan isaa abiddatti deebi'e hin burkutaa hin bade hin diigame. Kanaaf kun du'a foonii sababa cubbuu hojjeteen abboommii sana dagateen waaqayyorraa fagaateen kan itti himame sana hundumaa cabseen gorsa seexanaa dhaggeeffateeni du'i foonii kun irra ga'e Addaamiin. Duuti lammaffaan du'a lubbuudhaan du'an. Duuti lubbuu kan dhufu kun egaa foon hin burkutaa'a biyyeetti deebi'a lubbuun garuu jiraattudha waan taateef waan hin burkutoofneef adabbiin isheen argattu foon akkuma mul'atee guddatee awwaala guddaa keessatti biyyee keessatti gara biyyeetti deebi'u sana lubbuun garuu jiraattudha waan ta'eef cubbuu hojjetteeti waan ta'eef mindaan ishee immoo fedhiin ishee fedhii daabiloos dhaggeeffachuu waan ta'eef daabiloos waan dhaggeeffatteef isheen immoo maal taate awwaala si'ool keessatti yookaan immoo garba si'ool keessatti akka isheen adabamtu ta'e maaliif mindaan ishee fedhii isheen barbaadde sana waaqayyo kenneef. Duuti inni sadaffaan du'a sammuu jedhama du'a yaada sammuudhaan du'an kuni kan dhufu duuti sammuu kuni duuti yaadaa kun kan dhufu gaafa ati du'a fooniidhaan abaramte cubbuu gaafa hojjette lubbuun kee gara sanatti dhuftee maal taati? Hammeenyaaf balbala banti, cubbuudhaaf balbala banti, xuraa'ummaadhaaf balbala banti. Kanaaf maal taati? Yaadni isheen gabaabbata, hojiin ishee kan biyya lafaati. Kanaaf sagaagalummaadhaaf, xuraa'ummaadhaaf, badiidhaaf qofa of keessummeessiti malee waan gaarii hojjechuu waan hin dandeenyeef otoo dhaabbattu du'aa taati. Kuni hamileedhaan du'uu jedhama. Dhaabbatanii du'uu jedhama. Qulqullummaa dhabuu jedhama. Xuraa'ummaadhaaf balbala banuu, qulqullummaatti karra cufuu, sobaaf balbala banuu, dhugaatti karra cufuu jedhama. Kanaaf sammuutu xuraa, lubbuutu xuraa, keessatu xuraa. Kuni maal jedhama? Du'a sammuu yookaan du'a yaadaa jedhama. Duuti sadaffaanii du'a bara baraa jedhameedha kan dubbatamu. Duuti kun immoo lamaan isaanii bakka tokkotti lubbuunis foonis badii kanarraati cubbuu hojjetanii du'a duuta isa jedhame baala kanarraati yoo nyaatte abboommii kana yoo dagatte
waadaa jaalalaa kana yoo cabsite du'a duuta jedhamee akkatti murtaa'e sana kuni du'a bara baraati jedhama. Amma ka duuti kanadha yoo jenne duuti du'a qaamaan, du'a yaadaan, du'a bara baraati yoo ta'e mindaan cubbuu du'a jedhee qulqulluun Phaawulos yoo ka'e kan qulqulluun Yaareed dubbate sana waa'ee du'a boqannaa qulqulleettii Dubree Maaramitti gaafa dhufnu egaati Addaamiif sanyiinsaa yoo du'anii badii balleessan sanaanii badii isaaniitiif du'a qaamas du'an, du'a sammuus du'an, du'a bara baraas yoo du'anii isaan waan hojjetan mindaa hojii isaaniitti isaan geesse. Yaa Maariyaamii ati garuu akkamitti duuteree? Ati kana keessa hin jirtu. Yaada keetiin durba, foon keetiin durba, lubbuu keetiin durba hoo akkamitti duute ati? Kanaaf nu dinqisiise duuti kee jedhe. Kanaaf duuti kee nama dinqisiisa. Duuti warroota du'aniif ni mala. Duuti Dubree Maariyaamii garuu hundumaa ni dinqisiisa. Kan ittiin jedhee kan ittiin dubbatu amajjii guyyaa 21 kabaja guddaadhaan kan nuti kabajnu har'a jechuudha. Akkamitti ati du'uu qabda gaafa jedhu hayyuun biyya Damaasqoo Yohaannis jedhamu waa'ee du'a yookaan boqannaa qulqulleettii qulqullootaa giiftii haadha gooftaa kana gaafa dubbatu du'a duuti keessa hin jirredha. Du'a duuti keessa hin jirre. Du'a du'a hin qabneedha. Amma du'a du'a hin qabne jechuun maal jechuudha? Duuti du'a du'i mo'achuu hin dandeenyedha. Maaliif eeyyama ilma keetiin ilmi kee foon uffatee du'e taanaan atis akkuma dubbatte yaa gooftaa Geetsemaanitti maal jettee kadhatte? Yaa abbaa yoo jaallatte xoofoon kun narraa dabartu jetteetta. Xoofoon kun immoo kan ati jaallattuuf jalqaba kennama. Xoofoon kun immoo Dubree Maariyaam haadha keetiif akka ta'uuf boqannaa kana biyya lafaatti maaliif Dubree Maariyaamiin biyya lafaa kana keessatti hojii biyya samii hojjechaa turte. Hojii biyya samiiti. Maaliif isheen bu'uura jireenyaati, masarata hiyooti ittiin jedhu. Bu'uura jireenyaati waan ta'eef waa'ee jireenyaati, ilmi ishee jireenyaa. Ilma isheen deessetu du'a ajjeese. Maal jedha qulqulluun Phaawulos? Ergaasa jalqaba warra Qorontos boqonnaa 15 lakkoofsa 54-55 gaafa dubbistanii yaa du'aa waraantuun kee eessa jira ree? Yaa Si'ool injifannoon kee eessa jira ree? jedheeti dubbata. Yaa du'aa waraantuun kee eessa? Kan itti waraantee kuffistu sun eessa jira? Yaa Si'ool injifattee kanatti liqimsuun eessa jira? Eenyutu ajjeese? Kiristoos. Kiristoos ilma eenyu? Ilma qulqulleettii qulqullootaa giiftii haadha gooftaa qulqulleettii Dubree Maariyaam akkamitti duuta jedhee gaafa kaasu hayyuun tokkummaa maal jedhee seetanii waa'ee boqannaa qulqulleettii Dubree Maariyaam gaafa kaasu waa'ee boqannaa ishee fooniin boqachuu ishee gaafa kaasu du'a jaalalaati kunii jedha. Du'a jaalala irraa jaalalaan jaalalaaf ta'e. Du'a jaalala irraa jaalalaan jaalalaafis ta'e jedha. Fedhaan barbaadamee boqachiisuudhaaf addunyaa kanarraati boqachuu barbaadde daandii ittiin ce'anii mootummaa Waaqayyoo isheedha waan ta'eef isheen mootummaa Waaqayyoodha. Qajeelchituu mootummaa Waaqayyoo kan jedhamte qulqulleettiin hayyoonni mana kiristaanaa akkasitti kaa'anii kan ishee ibsan du'a duuti keessa hin jirre maaliif aangoon qabu ilma isheetti du'a ajjeese waan ta'eef. Kanaaf kan ishee kun nama dinqisiisa. Kanaaf dinqisiifannee dubbanna kitaaba qulqulluu irratti. Qulqulluun Daawit gaafa dubbatu faarsaa 115 cuftuu keessa 116 lakkoofsa 15 gubbaa irratti duuti qulqullootaa Waaqayyo biratti kabaja guddaadha jedha. Ilaala dhaggeeffadha. Duuti qulqullootaa Waaqayyo biratti kabajadha jedha. Amma duuti qulqullootaa Waaqa fuulduratti kabaja yoo ta'e gara Waaqayyootti kan ittiin ce'an yoo ta'e qulqulleettiin qulqullootaa qulqulloota hundaaf qulqulleettii kan taate. Qulqulloota hundumaaf bu'uurri qulqullummaa qulqulleettii Dubree Maariyaam xumura qulqulloonni qulqullummaa ittiin ga'anidha. Maaliif? Bu'uurri kee tulluu qulqullootaati ittiin jedhee dubbata. Masarataatiyaa sarbaara qiddusaan bu'uurri kee tulluu qulqullootaadha. Qulqulloonni qulqullummaa irra ga'anii qulqullummaa sadarkaa 10 barsiisti. Manni kiristaanaa keenya qulqullummaa sadarkaa 10 qulqullummaa foonii, qulqullummaa lubbuu, qulqullummaa laphee jetteet sadarkaa 10 irra gaafa ga'anii abidda ta'utti ifa uffachuutti Waaqayyoon fakkaachuutti gaafa ga'an isaan xumura sadarkaa 10 irra gaafa ka'an kan Dubree Maariyaam kan jalqabu immoo qulqullummaan ishee jalqabaa qulqullummaa qulqulloonni dhumarra ga'an sanarraa jalqaba. Amma duuti qulqullootaa duuti tolootaa, duuti qajeeltotaa Waaqayyo fuulduratti kan eebbifame yoo ta'e kan qulqulleettii qulqullootaa giiftii haadha gooftaa tuqaan cubbuu kan irra hin jirre yaanni cubbuu kan irra hin jirre Dubree Maariyaamiidhaaf
duuti ishee kun immoo kan akkamiiti laata jennee gaafa gaafannu qulqulluun Phaawulos ergaasaa warra Filiphisiisu barreesse boqonnaa 1:23 gubbaarratti maal jedha? Nan deema Waaqayyo wajjin jiraachuu naa wayya jedhe. Nan deema Waaqa wajjin jiraachuu naa wayya jechuun du'an filadha, fedhiin koo isadha, Waaqayyo wajjin jiraachuudha jedhee gaafa dubbatu duuti hamma kana nama hawwisiisa taanaani daandiidhaadha. Daandii ittiin deemnu ilmi ishee ittiin deemeera. Kanaaf waa'ee qulqulleettii Dubree Maariyaam gaafa kaasnu wanti hundumtuu nama dinqisiisa. Amma Dubree Maariyaam duute gaafa jenna dhuguma akkamittiidha kan isheen duutu? Maaliif? Gaarii kan hojjetan, qulqullummaa kan hojjetan, cubburraa kan fagaatan, baay'een isaanii deebi'anii kan du'anis yoo ta'e kan akka Heenook du'a jalaatii baqataniiru. Adeemsa isaa Waaqayyo wajjin waan taasiseef Heenookis hin dhokateen dhabame, Waaqayyo fudhateera waan ta'eef jedha. Adeemsa isaa jedhe ilaala. Adeemsa isaa bara cubbuu, bara qormaataa, bara gidiraa, bara addunyaan cubbuudhaan miicamte sana keessatti deemsa isaa Waaqayyo wajjin waan taasifateef Heenookis hin argamne, Waaqayyo fudhateera jedha. Adeemsa taasiseeti. Baay'eewwan isaanii du'a jalaa miliqaniiru. Kan Dubree Maariyaamii kun akkamii du'a cubbuudhaan du'anii akkan jenne reefu kaasneerra, sana keessaan qoodan qabdu. Du'a qaamaas haa ta'u, du'a sammuus haa ta'u, du'a yaadaas haa ta'u, kam keessayyuu qoodan qabdu. Kan isheen dhufteef maal gochuudhaaf? Bu'uura jireenyaa kanaaf duuti akka du'uuf fedhaaf eeyyama Sillaaseetiin addunyaa kana keessatti akka isheen mul'attu Waaqayyo kan taasisedha. Waaqayyotu taasise. Kanaaf maal jedhe? Du'a duuti keessa hin jirre ilaala. Du'a duuti keessa hin jirre. Du'a jaalalaa, du'a jaalalarraa, du'a jaalalaaf, du'a jaalalaan ta'e. Fedhaan barbaaddamee sin boqachiisa. Addunyaan gidiraa kun anaafis hin taane jedhee ilmi ishee kabaja guddaadhaatiin dhufe. Ergamoonni samiirraatii kabaja guddaadhaan Waaqayyo ilma ishee wajjin dhufanii. Dubreen Maariyaam amma jarana mee waatii Waaqayyo bakka jirtanitti hundumti keessanuu addunyaa kana keessatti balballi duuti keessan seenne hin jiru. Namni gaafa du'e namni faarfatu jira. Daa'imni isaa gaafa jalaa du'e, ilmi isaa gaafa jalaa du'e, abbaan gaafa jalaa du'e, haati gaafa jalaa du'e, obboleettiin gaafa jalaa du'e, abbaan manaa gaafa jalaa du'e, haati manaa gaafa jalaa du'e, namni faarfatee gammadee ililleedhaan galchu awwaalatti geessu jira hin jiru. Kan Dubree Maariyaamii kun kan akkamiiti? Kan qulqulloota kun kan akkamiiti? Isaan maalidha? Duutii boqannaa isaaniidha. Daandii jireenyaati. Yaadattu boqonnaa 11 wangeela Yohaannis gaafa Alaazaariin du'e jedhamne Maariyaamii fi Maartaan gara gooftaatti namoota erganii turan argitanii ergaa itti erganii jedha. Kanaaf asumattuu nama erguun Waaqayyo irraa ergamanii ergaa himuun araarsummaan qulqulleettii Dubree Maariyaamii adda dureedhaan dubbatamus kan danda'u. Gara sana dhufanii maalittiin jedhanii Alaazaar jaalinati jaallattu obboleessi keenya nu jalaatii dhukkubsateera dafii kottu gooftaatti hin jennaani. Guyyaa 4 ture gooftaan jedha achi otoo hin dhaqin. Gaafa guyyaa 4 gaafa dhaqu Alaazaar du'ee awwaalameera. Awwaalli isaa dhagaan itti qadaadameera. Kiristoos gooftaan keenya ilmi Dubree Maariyaam biyya lafaatti dhufee gara sana erga deeme booddee eessatti awwaaltan jedhee isaaniin gaafate. Bakka awwaalichaas dhaqanii gaafatan. San dura garuu akkasitti hin jedhe. Bartootaanii Alaazaar jaalleen keenya rafee jira dhaqeen irribaatii kaasa ittiin jedhe ilaala. Rafee jira ittiin jedhe. Barattoonni gooftaa maal ittiin jedha? Yaa gooftaa rafeera yoo ta'e immoo irribaatii ni dammaqa maal gochuu kaasuu dhaqna ittiin jennaani. Bakka sana jiraachuu dhabuun koo akkasiin kana beektanii fi rafe kanan siniin jedhee du'eera ittiin jedheet ifaan ifatti itti himee jedha. Amma as keessatti Alaazaar rafeera dhaqeen irribaatii isa dammaqsa jedhee gaafa dubbatu gara awwaalichaatti eega deeme booddee Maariyaamiif Maartaan dhufanii isatti dhufanii fuuldura isaatti otoo ati as jiraattee ta'eeti obboleessi keenyaan du'u tureedhan otoo ati jiraatteedhan ilaala. Otoo ati jiraattee obboleessi keenya kan ati jaallattu hin du'u jechuun ati jirta taanaan bakka jirtutti duuti hin jiru. Dubree Maariyaamiidhaaf immoo Kiristoos eenyudha yoo jenne ilma isheedha. Hammattee dhungatte, sossobdee raffiste, walii wajjin isa qabattee baqatte, ji'a 9 gadaameessa isheetti baatte, sana booddee immoo gara Gibxitti baqatte, Qaraaniyoo jalas turte, bakka hundumaa jirti. Bakka inni jirutti duuti hin jiru taanaan isheen kan deesseef immoo ishee bira akkamitti duuti jiraata? Duuti maal ishee irratti aangoo qabaata? Sana booda maal jedhere? Alaazaariin kaasa jedheet Alaazaar kottuu ba'iitti hin jedhe awwaala keessa. Reeffi guyyaa 4 awwaala keessatti ba'ee akkuma kafanametti gaafa dhaabbatu gooftaan maalitti hin jedhe? Hiikaatii haa deddeebi'uu dhiisaa ittiin jedhe. Hiikaatii haa deddeebi'uu dhiisaa. Kana booda du'aatii kaasedha, irribaa kaasedha. Maal jedhan hayyoonni mana kiristaanaa? Egaa jedhe Alaazaariin irriba keessaatiin kaasa akkuma jedhe awwaalli sireedha duuti immoo irribadha. Kanaaf siree itti rafnee
gammannee rafnee ittiin kaanuudha. Maarree jedhe kana booda awwaalli maal ta'eera? Siree ta'eera. Duuti maal ta'eera? Irriiba ta'eera. Amma isaaniif qulqullootaaf duuti, irriiba, sireen awwaala yoo ta'e qulqulleettii dubree maaramiidhaaf immoo duuti maali? Du'a duuti keessa hin jirree egaa. Du'a duuti keessa hin jirre, du'a du'a hin qabne. Kanaaf duuti kee, duuti namootaa du'a duuti keessa jiru adabbii kan qabu. Booddees yookaan murtiitti dhaabbachuudhaaf yookaan gammachuutti yookaan immoo abaarsatti dhufuudhaaf kan qabu. Kan kee garuu kun keessa hin jiru. Daandii boqannaatti hin kaatee deemtu gara ilma keetti ittiin deemtu. Maaliif duutere kan jedhu waan lamaan tokko kaasna. Maaliif barbaachiseere? Silas du'a qaamaas hin qabdu. Bu'aan du'a qaamaas bira hin jiru. Bu'aan du'a yaadaas bira hin jiru. Bu'aan du'a barabaraas bira hin jiru. Maaliif du'uun barbaachiseere jedhanii hayyoonni gaafa kaasanim dinqamanii akka dinqame, akka dinqisiifate, akka ajaa'ibsiifate qulqulluun Yaareed duuti kee nama dinqisiisa, duuti maaramii garuu hundumaa ni dinqisa gaafa jedhu maaliif kan jedhu gaafa kaasnu qabxii lamaan tokko kaasna. Qabxii inni jalqabaa nama ta'uu ishee akka beekamuufidha. Nama ta'uun ishee akka beekamuuf. Maaliif? Baay'eewwan isaanii ittiin dogoggoran akkuma jedhame keessattuu warroonni amantaa keessa hin jirre. Shakkitoota kan jedhaman amantaa keessa kan hin jirre waa'ee du'uushii kana dubbachuu barbaadu akka isheen hin kaanes akka isheen duutee haftees barbaadu ilaala. Garuu isheen kanaaf kan barbaachise nama akka taate maaloo nama soo taate du'uun isheedhaaf hin malaa kan du'a ajjeese ilma isheeti yoo duuti silaa ilma isheetiin du'eera. Qulqulluun Phaawulos duuka bu'aa Kiristoos ilma ishee kan ta'e yaa du'aa waraantuun kee eessaa? Yaa awwaalaan jifattee qabuun hambisuun kee eessadha jedhee gad dubbatee ilmi ishee ilma du'a ajjeese isheen akkamitti duute nama soo taate maaliif duuti jettee yoo gaafatte Waaqayyo ofiisaan foon uffatee waan du'eef jedha. Waaqayyo ofiisaan foon uffateen waan du'eef xoofoon tun anarra haa dabartu waan jedheef daandii ilmi isheen deemeen ani daandiidhas jireenyas du'aa ka'umsaas akka jedhe. Dubreen Maariyaamiin immoo bifti ishee bifa ilma ishee fakkaatan jedhure. Bifti ishee bifa ilma ishee fakkaata. Bifti ilma ishee maali? Inni jiraataadha. Isheenoo jiraattudha. Inni jireenya, isheen haadha jireenyaati. Inni du'aa ka'umsa, isheen haadha du'aa ka'umsaati. Inni du'aa ajjeese, isheen ilma du'aa ajjeese kan deesse. Kanaaf duuti ishee irratti aangoo isaa qabaata. Kanaaf garuu xoofoon kun narraa dabartu akka jedhe jaalalli kun duuti du'a keessa hin jirre kun du'a ajjeesuudhaaf ilmi ishee du'a ajjeesuudhaaf akka du'e ilmi ishee akka du'a ajjeesuudhaaf du'e qulqulleettiin qulqullootaa qulqulleettiin dubree Maariyaam daandii inni ittiin mijeessee haala sana tolchee waan hundumaa miidhagse sanarra gubbaarra dabarti. Abbaan yookaan ilmi haadhi ishee jaallattu haati ilmi jaallatu yookaan immoo ilmi haadha isaa jaallatu daandii ishee gubbaarratti afata bareedaa akka afuufsan argitanii afata bareedaa afata qaalii ta'e gatii guddaadhaan bitee akka afuufsana ilmi ishee du'a kana afata taasisee irra ejjetee moo'atee akkuma darbe haadha isaatiinis dubree Maariyaamiidhaan asirraan koottu ittiin jedhee afata du'aa kana irra ejjettee dabartee gara ilma isheetti deemtee bara baraaf jiraatti. Maal jedha qulqulluun Yohaannis mul'ata isaa gubbaarratti boqonnaa 12 gaafa dubbisnu samii keessatti raajii guddaa tokkon arge dubartiin tokko aduu uffatteedha. Maqaa ishee dubartii jedhee kaasa. Akkasumatti raajiin argen jenna. Dubartiin tokko jedheet saala durbaatiin korniyaa durbaatiin kaaseet dubartiin tokko aduu uffattee addeessa kophee godhattee urjiiwwan 12 gonfoo taasifattee tanan argee dubartii jedhee gaafa kaasu samii keessatti akka jirtu kaatee bara baraan akka jiraattu waa'ee du'aa ka'umsaa asumaatiin lallabna. Kanaaf waa'ee boqonnaa qulqulleettii qulqulloota giiftii haadha gooftaa dubree Maariyaam maal jennee kaasna? Duutii warra du'aniif ni mala kan dubree Maariyaamii garuu hundumaa ni ajaa'iba ni dinqisiisa. Kanaaf maal jechuudha? Du'a duuti keessa hin jirre duute. Maaliif abdii qabna ishee qabannee gara isheetti dhiyaannee tokkos maal jennee amma akka nama taate samii irraatii gadi buute akka hin jenneef ergamootaan akka hin jenneef maaliif obboleettii ergamootaa haadha saba hundumaa jenna miti ergamoota obboleettii ergamootaa haadha saba hundumaa galanni siifaa ta'u gaafa jennu isheen ergamoota irraa akka hin jenne nama ta'uu ishee akka ibsu qulqulluun Phaawulos Ibroota boqonnaa 2:16 gubbaarratti ergamoota irraa hirmaate miti Abrahaam irraa hirmaate malee jedhee akka dubbate nama akka taate sana ibsuudhaaf dubreen Maariyaam akka boqattu eeyyama ilma ishee ta'e
Lammaffaa irratti kan ittiin guduffinu dubreen Maariyaam boqachuu maaliif ishee barbaachise silaa kana keessa qoodan qabdu gaafa jennu Waaqayyo abbaa haqaa dhugaadha. Abbaa haqummaati. Abbaa haqaa yoo ta'e fedha isaatiin inni abboommi seeras kaa'e kan balleesse foon hundumtuu ni du'a jedhame akka dubbatame isheen badii qabaate ton ta'in Waaqayyo badii qabaateedha kan inni miti. Abbaa murtii dhugaa akka ta'e qulqulluun Daawit faarsaa 7:11 gubbaarratti Waaqayyo abbaa murtii dhugaatiidha. Kanaaf abbaa murtii ofiisaatiin du'a kanaan darbee du'a ajjeesee akka ol ba'e haati isaas qulqulleettiin qulqullootaa foon isheerraa foon lubbuu isheerraa lubbuu fudhatee kan isheerratti dhalate daandii kanaan akka dhuftu abbaa haqummaa dhugaa kana mirkaneessuudhaaf malee dubreen Maariyaam du'a cubbuu qabaattee miti. Dubreen Maariyaam yaada cubbuu qabattee mirti. Yaada isheetiinis durba, foon isheetiinis durba gara durbee qulqulleettii tokkotti Galiilaa Naaziriit bakka jedhamutti ergamichi ergame Waaqayyoo jedhe. Humni Waaqayyoo sirra bula. Kan sirraa dhalatu kunis qulqulluu sadan keessa qulqulluu isa tokkodha. Maqaa isaa Iyyesuus jettee moggaasta. Iyyesuus jechuun maqaan isaa fayyinadha. Isheen fayyinadha. Iyyesuus jireenyadha. Isheen haadha jireenyaati. Iyyesuus du'a ajjeese. Isheen haadha ilmi ishee du'a ajjeese. Kanaaf duuti kee nu dinqisiisa. Warra du'aniif duuti isaanii ni malaafi. Kan kee garuu kan Maariyaamii garuu nama dinqisiisa. Du'a duuti keessa hin jirre duuteetta. Du'a jaalalaa, du'a fedhiidhaan du'amu barbaaddamee aangoo ilma keetiin boqachuudhaaf dhufeedha. Eebba jaalala kennaa arjummaa haadha isaa qulqulleettii dubree Maariyaamii boqannaa isheerraa hunduma keenya nu haa hirmaachisu. Ortodoksummaadhaan amma dhumaatti cimsee mana isaa keessa nu haa jiraachisu. Hanga dhumaatti dhugumatti jaalalaa fi kennaa kana nu kenne boqannaa qulqulleettii dubree Maariyaam irraa hunduma keenya eebba ishee nu haa hirmaachisu. Duuti qulqullootaa Waaqayyo biratti jaallatamaaf kabajamaa yoo ta'e kan haadha Waaqayyo qulqulleettii qulqullootaa haadha hundumaa gooftaa kan taate gooftaadhaaf haadha kan taate duuti ishee immoo akkamitti kabajamaa gaafa ta'e yaa samii jedhameedha. Yaa awwaala kana booda akkamitti qabattee dhaabda hin dandeessu jedhamee akka ilma isheettis kaatee gaafa du'a ka'umsa ishee immoo lallabna. Kanaaf mata dureen keenya duuti warroota du'aniif ni mala. Kan dubree Maariyaam duuti ishee garuu nu ajaa'iba. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Galanni giftii keenya dubree Maariyaamiif, galanni fannoo gooftaaf wal bira nu haa jiraachisu. Dhuma keenya nuuf haa miidhagsu. Nu haa turu.